السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، obboleeyyan Islaamaa, baga Rabbi subhaanahu wa ta'ala sa'aatii kabajamtu, sa'aatii ammaan tanaa tanaan isin gahe. Ammallee Rabbi subhaanahu wa ta'ala khayrii keessatti umrii teessan haa dheeressu. Obboleeyyan kiyya, irraan tana sagantaa xiqqoo takkaan qabadhee isiniif dhiyaadhe. Naaf isinis ni fayyaddi jeetii yaada. Rabbi subhaanahu wa ta'ala wal yaadachiisaa, wal yaadachiisuun mu'mintoota ni fayyadaa jedha. Kanumaaf obboleeyyan kiyya, irraan tana salaatarraa waa xiqqisho, barnoota salaataatirraan waa xiqqisho sagantaa wayii qabadhee isiniif dhiyaadhe jechuudha. Kanaaf salaanni waan Rabbi subhaanahu wa ta'ala ilma namaati irratti waajiba godhe keessaa isa jabaadha. Salaanni ilma namaa kanarraa adda hin bahu. Salaanni jechuudha. Yoonii fi dhaabbatanii salaatuu dadhaban taa'aa salaataa jedha ergama Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Tahisee yoo salaatuu dadhabde cinaachatti ciisi salaati. Cinaachatti dadhabdu immoo akeeki jedha Rabbi, ergama Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Kanaaf salaanni akkanatti jabdu. Fadlii salaataa, sadarkaa salaataa yoo kanin isiniif himu ta'e immoo, hadiisa keessatti ergama Rabbi alayhi salaatu wassalaam, "أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم", mee naaf odeysaa, odoo layni tokko mana keessan dura jiraate, namni tokko guyyatti hoggu 5 ka irraa dhaqee hoggu 5 dhiqatu tahe, "فهل يبقى من درنه شيء", wasakni irratti ni hafa, xuriin irratti ni hafti jedhee gaafate jechuudha. قالوا لا يبقى من درنه شيء, sahaabonni waa takka xuriin irratti haftu jedhan. قال فذلك مثل الصلوات الخمس, sun akka salaata shananiiti. يمحو الله بهن الخطايا ويرفع به الدرجات, Rabbi subhaanahu wa ta'ala salaata kanan darajaa namaa ol fuudhee dilii namarraa haqaa jedha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, arraan tana salaanni kun maal faa, maal nu barbaachifti? Maal nu barbaachifti? Odoo ittiin seenneen duratti salaanni kun maal nu barbaachisa kajuu laalla jechuun obboleeyyan kiyya. Duuba salaata kana itti seenuudhaan duratti sharxii, ulaagaa sagal qabdi jechuudha. Ulaagaa sagal qabdi. Ulaagaa sagal keessaa takkaffaan الإسلام, islaama ta'u. Namni tokko erga لا إله إلا الله محمد رسول الله jedhee booda xahaaratee salaatatti seenaa jechuudha. Odoo لا إله إلا الله رسول الله hin jiin ka'ee yoo akkanatti salaata kana salaatu taate irraan qeebalan. Kanaaf takkaffaan islaamummaa qabaatu jechuudha. Lammaffaa العقل, aqlii qabaatu. Aqlii erga gartee if beekee ijoollummaarraa bahe jechuudha. Ergasii salaanni kun waajiba isarratti ta'a jechuudha. العقل, aqlii qabaachuudha. Faallaan aqliidhaa maraatu jechuudha. Faallaa maraatuu kan taate. Duuba inni sadaffaa ammoo, obboleeyyan kiyyaa, البلوغ, balaguudha jechuudha. فلا تجب على الصبي, ijoollee irratti waajiba hin taatu jechuudha. Ijoollee irratti waajiba hin taatu. Kanaaf inni afuraffaa الطهارة, qulqulleeffatudha. Fincaanii fi sagararraa wudu'a. Wudu'a illee itti dhufna insha Allah, akkaataa itti wudu'annus wal yaadachiifna. Qulqulleeffatanii tolfatanii xahaara wasaka hundarraa qulqulleeffatudha jechuudha. Inni shanaffaa, obboleeyyan kiyya, دخول الوقت, yeroo salaataa gahu jechuudha. Kaatee odoo yeroo hin geenye yookaan wantoota amma jennee hunda guuttattee kan salaattu ta'e, odoo yeroo hin geenye hin barbaachisu. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Salaanni mu'mintoota irratti waajiba yeroo qabu ta'ee jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Inni jahaffaa ستر العورة. Awraa sattarachuu, bakka qaanfii san sattarachuu jechuudha. Bakka gartee Rabbiin sattaradhaa jeesan sattarachuu. Kanaaf awraan gurbaadha handhurarraa kaasee hanga jilbaa hogga ta'u, awraan ammoo dubartiidha qaama sii hundaa'u sattarattee hanga miilatti sattarattee, إلا وجهها وكفيها, shanachasiitii fi fuula yoo ta'e malee kaan hundaa'u dubartiin islaamaa sattarattee dhaabbachuu qabdi jechuudha. Akka tana sirriitti qalbeeffadhaadha. Dubartiin islaamaa gisee salaattu miillisii harma oliin mul'achuu hin qabu. Qaamni isii mul'atuu hin qabu, fuulaa fi shanacha yoo taate malee jechuudha. Kanaaf inni gartee torbaffaadha اجتناب النجاسة. Bakki itti salaannu sunis erga uffanne, erga gartee qaama keenyaan xahara godhanne boodaan bakki itti salaannu sun. Xahaara ta'u. Uffanni keenyas xahaara ta'u, bootaan irra salaannus xahaara ta'uudha jechuudha. Inni saddeettaffaa istiqbaalul qibla. Qiblatti deebi'uudha. Gama qiblaa deebi'ee salaata san salaatuudha jechuudha. Inni gartee saglaffaa ammoo an niyyatu niyyatuudha jechuudha. Yoo zuhurii taate zuhurii an salaatu deema kayyuu. Magriiba ta'u immoo salaata hundaa'u ta'u qalbii teetiin niyattee gama salaataa deebita jechuudha. Kanaaf duuba obboleeyyan kiyya, salaata kana Allahu Akbar jechuudhaan hidhanna. Gisee hidhanne immoo jidduutti du'aa'ii jira, du'aa'ii qara'amtu jira. Du'aa'ii gabaabdu san yeroo qara'ame boodaan Faatihaa qara'ama jechuudha. Faatihaa. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Arrahmaan Arrahiim. Maaliki Yawmiddiin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdina siraaxal mustaqiim. Siraaxal ladhiina an'amta alayhim. Ghayril maghduubi alayhim waladdaalliin. Isa kana qaraanaa jechuudha. Aamiin jennee xumurra. Isa kana gisee qaraanee suuraa itti aanu waan Rabbi nuuf laaffise irraa suuraa takka ni qaraata jechuudha. Kanaaf hogga salaata keenya salaannu bakka itti sujuudnu san eenye Allahu Akbar erga jenne boodaan bakka sujuudaa san eenyeeti Faatihaa qaraanaa jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, Faatihaa erga qaraanee booda Allahu Akbar jenneeti akkasitti sujuunnaa jechuudha. Jilba qabannaa jechuudha. Jilba qabannee Subhaana Rabbiyal Aziim wabihamdi, Subhaana Rabbiyal Aziim wabihamdi, Subhaana Rabbiyal Aziim jette jechuudha. Kanaaf achi boodaan hoggaa jilbarraa ol deemtu Sami'a Allahu liman hamdah, Rabbanaa walakal hamd hamdan kathiiran xayyiban mubaarakan fiih. Achi boodaan obboleeyyan kiyya, ni buuna salaata Allahu Akbar jennee buuna jechuudha. Yeroo buunu harka keenya kana akkasitti lafa keenyee jilba lameeniin, abba guddoo miilaa lameeniin akkasitti sujuuda buunee Subhaanaka Allahumma Rabbanaa wabihamdika Allahumma ighfirli jennaa jechuudha. Subhaanaka Allahumma Rabbanaa wabihamdika Allahumma ighfirli yookaan immoo Subhaana Rabbiyal A'laa jettus ni ta'a. Subhaana Rabbiyal A'laa jettus ni ta'a. Subhaanaka Allahumma Rabbanaa wabihamdika Allahumma ighfirli yoo jettes ni ta'a jechuudha. Achi boodaan obboleeyyan kiyya, sujuuda kana taraa sadi gisee zikrii tana keessa jennee boodaan ol deebinee Allahu Akbar jennee jidduu teenya jechuudha. Achitti tana jidduutti Rabbi ighfirlii warhamnii warzuqnii wahaadiinii jennee qarana. Rabbi ighfirlii warhamnii, Allahumma ighfirlii warhamnii warzuqnii wahdiinii wa'aafiinii wa'fu annii akkasitti qaranaa jechuudha. Eegas immoo sujuuduma sanitti deebina. Subhaanaka Allahumma Rabbanaa wa bihamdika Allahumma ighfirlii akkasitti qarana taraa sadi sadi jennaa jechuudha. Kanumaaf obboleeyyan kiyya, salaanni rakaan takka keessaa kana fakkaatti. Jerjeraan illee isiniif himu, namoota gartee ammaan tana afaan salaataa baruu barbaadaniif sagantaa tana qofa osoo hin ta'in ammallee insha Allah irra deebine bal'inaan sirritti kaasnee wantoota salaata dura barbaachisanii fi wantoota salaata keessa barbaachisan kan wantoota salaata booda barbaachisan hunduma siitu insha Allahu ta'ala obboleeyyan kiyya waliif dhiheessina. Salaanni hedduu barbaachiftuudha. Awwalu maa yuhaasabu bihi al-abdu yawma al-qiyaama, wanni ilmi namaa guyyaa boru dura irraa gaafatamu salaata. Fa in saluhat faqad najah faqad faaz, yoo salaanni isaa tolte dhugumatti milkaa'ee jedha, yoo salaanni isaa irratti immoo kasaare jedha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, salaanni laayyoo miti, laafaadhaa miti. Salaanni kan yoo ati haajomte ol kaatee rabbii kee dura dhaabbattee rakaa lamaan haajaa ta'e rabbirraa waan barbaadde fudhattu jechuudha salaanni. Kanaaf salaanni sii fi rabbii kee walitti hidhaa. Salaanni hariiroo sii fi rabbii kee jidduudha walitti jabeessa. Aqrabu maa yakuunu al-abdu min rabbii wa huwa saajid jedha. Gama rabbii dhiyaachuun feenutu yeroon ilmi namaa rabbitti akka malee dhiyaatu. Hoggaa sujuuda keessa jiru jedha. Hoggaa sujuuda adda tee ta silaa gartee akka malee feetu tan Rabbii keetiif lafa keeysee Subhaanaka Allaahumma Rabbanaa wabihamdika Allaahumma ighfirlii jettu san akka malee Rabbii keetit dhiyaattee jira. Haajaa feete yoo gaafatte Rabbirraa ni fudhattaa jechuudha. Kanaaf inshaa Allah obboleeyyan kiyya salaata fardeessinee haa salaannu, gama Rabbi keenya haa deebinu. Sagantaa tana egaa namoota afaan salaataa hin beekneef hin qopheesse. Warroottan afaan salaataa hin beekne dhageeffattanii bakka irraa isin dhibees gaafattanii akkasitti itti fayyadamuu ni dandeessan je'eetii yaada. As keessatti dogongoraan ka ta'e egaa narraayi, ka ammoo wanti sirrii ta'es Rabbirraayi. Inshaa Allah obboleeyyan kiyya, hanga barnoota biraatiin walitti deebinutti wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh.